Akabultan. Nagajirtu. Naga kesi ni? Naguma jirtu. Mati naguma. Kaya nagada. Hoji nakam. Baruku nagada. Ani makangku abarra marganje dama. Dabata miti motuma ID jedamu godina kanajala te yana wali suran nufe. Wama toko toko simfana asau barbade ni durandur sitani sinilia kumako makake sani ganda kesan esa umuri kesan ile nutimu dande sulat. Yeye nega anis gatama gudasan jedama berlecha fe makana ana wali soti. Ani goti gamo kesan jirada. An abba yole kuda tokoti. Humrin ko wagga shantamishan. Hantau. Toleka bogatama galatoma maka kesan ganda kesan ana kesan I bifa garid anutim tani walbarera. Isini konan bula cimada abba jolle hamma kanata tani jolle hamma kanajira cisa jirtu. Amma kan arga jirutti waan ta'e hojjechaa jirtu. Hojiin kun maal inni waan hojjechaa jirtan kana sirriitti na ibsuu dandeessu? Eeyyeen egaa ilma koo akkuma argitu kana madaban qopheesse kana gubbaa sanyii barbarree facaasufan qophaa'aa jira kunam kana hojjetaa jira. Tole egaa obbo Gaxxama isin akkuma isinuu jettani hojii isin hojjechaa jirtan kana anis argaatiin jira. Isin qonnaan bulaa cimaadha. Haala duratti ittiin hojjechaa turtan bira darbitanii madabni ani amma argaa jiru bifa saayinsiidha fi bifa ammayyaan sadarkaa isaa eeggateedha. Duratti meeshaa akkamii fayyadamtanii duratti facaasaa turtanii amma immoo meeshaa akkamiin akkanatti sanyii kana facaasaa turtanii sanyiin isin facaastan kunillee sanyii akkamiiti? Mi'a kan hojjechuu yookaan madaba kan hojjechuudhaafi fillee meeshaa itti fayyadamtan akkamitti akka jalqabdanii sirriitti ifa gootanii natti himuu dandeessu? Eeyyeen egaa duratti akkuma feenetti facaafnee bu'aas dhabnee itti fayyadamas dhabnee rakkachaa turre. Amma immoo ijoollee warra IDEA kan jedhaman dhufanii timirti isaan tamaarsisaniin kunoo amma akka gaarii kanatti yoo itti ilaallu too biqilchineen arginu botaa isaa hojjechuudhaan itti nu gammachiisaa jira. Kanaan hin fayyadamna kan jennu kunoo amma kanaa itti hojjetaa jirra, itti yaadaa jirra kunoo. Amma egaa misgaanaan kan saahii ta'u gara fuulduraatti kan kana caalu itti yaadaa jirra. Itti baana kan jennu itti yaadaa jirra. Namni gurraa waa dhagaye waa irra holchuudhaaf foolata. Aan amma kana jabaadhee harka kootiin maatii koo wajjin bota qaqqabsiisee akkan bota tokko qabu yaadaa jira. Tole egaa obbo Gaxxama akkuma jettan isin waa baay'ee natti himtaniitu waan hojii amma hojjechaa jirtanii maatii keessan guutuullee hojii kanarratti hirmaachisanii jijjiirama guddaadhaaf gahuudha waan kutattanii kaatanittan isin hubadha. Akka walii galaatti egaa hamma sanyii barbaree kana facaasuudhaaf jirtu sanyii barbaree kana yeroo facaasuuf qophooftan maal fayyadamtu? Mi'a akkamii akkamii fayyadamtu? Mi'ni kun immoo maal maal isin gargaara? Kan adda baastanii faayidaa mi'a kanaallee mi'a fayyadamtanillee adda baastanii natti himuu dandeessu? Natti argisiistu mi'a kanas? Eeyyeen egaa ilma koo kuni saantiba 15 qeedhumaan qimixadhe. Fageenya walirraa ni fagaatu naa ibsite. Sun sarartuu kan inni ittiin qaxxi godhee baafadhe. Sanyii kanammoo kan inni amma inni walirraa fagaatu sarara sanarra facaasudha sanyiin inni kun. Ciitaan inni kun immoo ennaan facaasee ka'e kan irra afeen akka aduun rukun. Facaaftuu kanaan immoo bishaanirra facaafadha. Tole egaa obbo Gaxxama isin waa baay'ee nutti himtaniitu mi'a akkamiillee akka fayyadamtan sarara lamaan hammam akka walirraa fagaatu seentimeetira 15 muka kana murattanii qopheeffataniitu obaastuu bishaanii yookaan firfirsituu ishee jedhamtu kanallee qabdu sanyii fooyya'aa kanallee immoo argattanii sararri keessan immoo akkasin jala hin jajallanne waan ittiin sarara kana baasan qabdu isin akkuma kana namni barumsa isinii barsiise sana hojiirratti jijjiiruudhaaf qophooftanii jirtu jechuudha.
isa qofa miti achirratti immoo kunu citaallee dabaltanii akka sanyii keessanuu facaasan booda aduun isin jalaa hin rukunne, lukkuun illee isin jalaa hin aane, citaa kana irra eenyu guutu? Cidaa kana egaa irraa haftaniin booda bishaan nan obaasa jettanii waraabdanii firfirsituu kana yookaan obaasuu bishaanii kanaanii. Amma immoo egaa amma sanyii kana meeshaalee hamma na asitti natti argisiistan kana hunda fayyadamtanii sanyii kana akkamitti akka facaasaa jirtanii fi natti argisiistanii yeroo isin facaasan kana akkan argu na eeyyamtu? Eeyyeen egaa ilma koo lafa kana duraan dursee diddiqeen tuumee qaxaqaxee kompoosii wajjiniin wal nyaachisee hunoo sanarratti kaana saantiima 15 kanaan madaba kana hunoo akkanatti baafadheen alaan sanyii koo akkanatti akka hin gobbannetti akkanatti buufadheen itti fayyadamaa kan hin jedhuun yaalaa jira. Egaa akkuma isinuu amma nutti argisiisan haala itti sanyii facaasan hunduma isaa nu argisiisaniitti waan gaariidha, waan namatti toluudha. Duratti garuu akka kanatti miti kan isin facaasaa turtanii mee garaagarummaan duratti bifa sanaan facaasanii fi akkaataa kanaan facaasanii maal akka ta'e sirriitti ibsitanii nutti himuu dandeessu? Eeyyeen egaa duratti lafuma mana ga'ootti burcuqqoo shan facaafna sanyii akkuma feenetti difinteessinee walumarra tuullee affeelamee wal nyaatee wal fixee bu'aan qabu kasaaraadha. Haalan ammoo akkaataa amma itti adeemnu kanaan bu'aansaa waan olaanaatti kan argamudha. Aramaadhaafis rakkoon qabu gamana teenyeetti asii achi haramnee gamanatti darbineetti haramna qulqullaa'aadhumatu safaa jedhee kunuu bu'aa nuu kennaa kan akkanaati kunu kanarratti itti gammanne sarara kanaan akkaatti dhaabu. Eddaan facaasee biyyoo itti uwwisee ka'ee akka immoo na jalaa irratti caccabee booda gaafa irraa haadhu na rakkifne akkanatti bishaan obaaseen akkanatti akkana godhee eddaan ka'een deebi'ee akkanatti immoo irraan diriis akkana godheen. Itti furdisuun hin ta'u likkiitti yoo ta'e malee hin tortorsa. Kanaaf akkanatti
Eddan irra afee ka'ee akkanattan immoo obaasa jechaadha. Obbo Gaxxamaa egaa hamma ammaatti jalqabaa kaasanii hamma yoonatti waan na baay'ee nu argisiistaniittuu maal hojjechaa akka jirtan nutis argineerra sirriitti. Bu'aan isaallee maal akka ta'e itti amantanii jirtu. Qonnaan bulaan akka keessanii isin irraa maal barata? Waan ergaa dabarsitaniif qabdu? Eeyyeen egaa hundi qotee bulaan hundi ergaa dabarfameef jireenya jiruu fuuldura isaatti fooyyeffachuudha. Teeknooloojii dhufe hundaan tasmaamma'ee yookaan deemee gorsa san fudhatee guddinaan xinnoo hojjetee guddaatti ba'uudhaan guddaa argachuudhaan akka deemu qotee bulaa hundaa nan hawwa. Tole egaa obbo Gaxxamaa ganamaa kaasanii hamma sa'aatii kanaatti nu waliin waa baay'ee nu barsiisaa nu waliin turtaniittu waan amma ammaatti hojjettan kana sa'aatii keessan aarsaa gootanii hojii keessan biraallee irratti dabalata gootanii kana hunda hojjechuu keessaniif galatooma fayyaata nagaan tura isiniin jenna egaa. Nagaatti jedha.